Sirni awwaalchaa gooticha Oromoo Koloneel Aliyyi Cirrii aanaa Madda Walaabuu bakka uummanni Oromoo hedduu argametti raawwatameera. Hayila Gabriel Guddataa dabalata qaba. Sirni awwaalchaa Koloneel Aliyyi Cirrii jaalalaa fi tokkummaa uummata Oromootiin faayamee godina Baalee aanaa Madda Walaabuu ganda Maddaatti bakka awwaalchaa Jeneraal Waaqoo Guutuu fi Koloneel Adam Jilootti raawwatameera. Koloneel Aliyyi Cirrii abbaa isaanii obbo Cirrii Jaarraa fi harmee isaanii aadde Badheessoo Miinaa irraa godina Baalee aanaa Dalloo Mannaa ganda Cirrii jedhamutti bara 1914 dhalatan. Koloneel Aliyyi Cirrii ijoollummaa isaaniitti tapha korboo, dorsoo fi wal'aansootiin beekamoo akka turan himama. Yeroo cunqursaan sirna nafxanyaa hammaachaa dhufe Koloneel Aliyyi Cirrii ijoollummaa isaaniitti waan arganitti aaruudhaan umrii isaanii 18tti bara 1932 qabsootti seenan. Gootummaa waraanaa bakka Biqqaalolaa jedhamutti agarsiisan hangafa qabsoo ijoollee Baalee Jeneraal Waaqoo Guutuun akka jaallatamanii fi dinqisiifaman taasise. Akkuma gootni gootaaf irreedha jedhamu qabsoo diddaa gabrummaa sirna nafxanyaa ijoolleen Baalee bara 1954 sadarkaa olaanaatti guddisuuf walitti dhufan Koloneel Aliyyi Cirrii ajajaa waraanaa ta'uun hoogganaa itti aanaa qabsoo ijoollee Baalee ta'an. Waraanni Koloneel Aliyyi Cirrii hoogganan tooftaa dandeettii fi quuqama qabuun dirree nafxanyootaan walitti dhufan hundatti injifachaa akka turan seenaan ragaa baha. Yeroos xixiqqoo akka silmii, rukuttuu akka jinni jedhamuun hawaasa naannootiin jajjabeeffamaa turan. Koloneel Aliyyi Cirrii seenaa qabsoo isaanii keessatti diinaaf tasumayyuu harka kan hin kennine, umrii isaanii ijoollummaa alatti guutuu isaa waraana diddaa gabrummaa irratti kan dabarsan, tooftaa lolaatiin kan beekamanii fi xiyyaara waraanaa Haayila Sillaasee 2 qawwee dhoombir jedhamuun rukutuun kan kuffisan, quuqama qabaniin bilisummaaf lubbuun kennamu kabaja qaba jedhanii kan amanan turan. Koloneel Aliyyi Cirrii obboleewwan isaanii 11 waraanatti kan galchan, kanaanis 4 qabsoon jalaa wareegaman. Koloneel Aliyyi Cirrii dhalatanii umrii isaanii 96tti dhibee isaan mudateen yaalamaa turuun Sadaasa 2 bara 2010 addunyaa kanarraa du'aan boqotaniiru. Sirni awwaalcha isaaniis aanaa Madda Walaabuu ganda Maddaatti bakka Oromoonni kallattii Oromiyaa hunda irraa dhufan bakka Afyaa'iin Caffee Oromiyaa obbo Isheetuu Dassee argamanitti sirni awwaalchaa kabaja goota tokkoof taasifamu hundaan raawwatameera. Koloneel Aliyyi Cirrii haadha warraa 4 irraa ijoollee dhiiraa 20 fi dubartoota 22 argataniiru. Koloneel Aliyyi Cirrii yeroo lubbuun jiranitti jaalalaa fi kabaja maatii isaaniif qaban akkasumas seenaa qabsoo isaanii keessatti gocha goota isaan taasisuu maatiin isaanii nutti himaniiru. Waggaa 4 haga jiran irkifnee ifitti qabnee ammannee akka ilmaatitti har'a nu harkaa deemanii lafaayyuu duratti irratti akka teessumaan arganne eessa waan ijaaraa dubbannaa dhumnee haa dabarru kan duuba haa dhaaluu bichaa keessa bulleeta. Horanneetu hin qabnu, qotanneetu hin qabnu, mana ijaaranneetu hin qabnu, mana tokkocha kanaa kun mootummaan nuu kenne bakka tana. Abbaan kenna haga Oromoo jaalatu nu hin jaalatu. Rabbitu guddisaa jedhee Rabbitu nu kenne mudhii ifii hidhate garaa ifii beelahe gootota akka isaa akka Jeneraal Waaqoo akka Useen Bunee wajjin diina dhangalaafna jedhanii bahaa turan. Nu abbaa kenna hinuu arguutu hin dandeenye. Halkan agarra liphii agarru bulanii taran ani oddootti hin deebi'u ilmaan xiyyaa dhiiga diinaa haga konkolaachisutti biyyatti deebi'e ilma guddifadha jedhu takkuun hin dhageenye. Obruu qotee aramee hin beeku. Loon horadhee dikee haree hin beeku. Ifaajee keenya kana Rabbi Oromoof haa baasuu jedha gizee haga amma dulloomanii nama guddaa ta'an kanallee baay'inaan kana dubbatanii. Oduudhuma wal fakkaatuun maatii fi firoottan Koloneel Aliyyi Cirrii hawaasa Oromoo hunda galateeffataniiru. Koloneel Aliyyi Cirrii akkuma bilisummaaf qabsaa'aa turan boqotanis tokkummaa uummataa cimsanii jiru jechuun abbootiin gadaa fi namoonni sirna awwaalchaa irratti argaman dubbataniiru. Hayila Gabriel Guddataa ammas dabalata qaba. Qabsaa'anii kufaa qabsoon itti fuufaa jedhamu isaan qabsoon kenna. Isaan caalaa barannee itti fuufuu qabna, dargaggeessa keenyas dhaamuu qabna. Garuu isaan carraa guddaa dhaqqabe yeroo mootummaan kunii fi uummanni keenya yookiin uummanni Oromoo bakka jiru tokko ta'etti adda deebi'ee Lubbuun isaanii darbee hadha uummanni Oromoo bakka jiru socho'ee awwaala isaanii irra argamuun anis utuu danda'e waan akkana hawwaatu waan inaa godhee kana hawwaanis. Awwaala isaan irratti argamanii isa geggeessuuf kun wanni isaan kaasee jedhu qabsoo isaan bilisummaadhaaf jalqabetu isaan kaase. Asitti awwaalamuun isaanii seenaa isaaniillee akka yaadannu nu godha. Gaafa dhufnee iddoo kana laallu hunda seenaa isaaniillee akka yaadannu nu godha. Goonna Aliyyii Cirrii yeroo jirutti garbummaan nurraa faccisaa ture. Har'a garuu yeroo du'etti reenfi isaallee Oromoota gargar faca'ee jiru nuyi akkasitti walitti fidee nu argisiisee jira. Kun anaaf gammachuu guddaadha. Seenaan yoomiyyuu hin daganne. Osoo umriin ka deebi'anii warri kaleessa dabarse, warri kaleessa qabsoo dabarsee maqaa Oromoo kana mul'ise har'a deebi'anii asoo ka argan taate gaarii jedhaa ture. Goototi ka kaleessaa qofaa miti. Ka rasaasaa qofaa miti. Goototi ammas ka'ee jira. Waggaa 27 ka keessas turre akka itti turre nu beeka. Garuu waggaa tokkocha kana keessatti maaltu calanqise jechuu goota qabsoo dhufe jechuu. Isaanis jajjabaadha jedha. Ka dabree fi biyyeen isaanii haalaaf Rabbi haa araaramuuf jedha. Bakka mararraa itti yaabbatanii ka farda qabu, ka makiinaa qabu, ka motora qabu itti yaabbatee gammachuun akka sargiitiin nu geggeessaa jiranii uummata Oromoo illee hin galatoonfanne. Goota goota yoo du'e gadda hin qabu. Biyyaaf du'e, sabaafiitiif du'e, nama du'eef malee gadda hin qabu. Saba guutuu Oromiyaa arganne amma. Gadda Oromoo guutuu waliin qabna malee waan adda hin qabnu isatti qabu ati qabdu qabna bakka wanni biraa tan qabnu hin jirtu. Inni jagna Madda Walaabutti dhalate malee abbaa Itoophiyaati. Qabsoon sun qeerroo isanitti haa dhagaamtu. Isanitti haa dhagaamtu. Nama qabsoo san qabatee tarkaanfii takka fudhatu ka dhala duubatiin ga'u isanitti haa taatu jechaa hin qaba.